Funee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya FIB irraati kun qophii diree yaadaati. Qophii diree yaadaa keenya ka har'aatiin waa'ee lixaa Oromiyaatti nagaan dhabamuu fi lammiilee nagaa irratti dhiibbaan qaqqabu irratti fuulleffanne qabsaa adda bilisummaa Oromoo keessumaayyuu qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti ammoo gameeyyii qabsoon yaadattu keessaati tokko kan ta'an kunuunneen gammachuu ayyaana wajjiniin turtii kan taasifnu maarreega isinis bakka jirtanitti nu daawwata yaada qabdan immoo karaa bilbila istiidiyoo keenyaa nu biraan gahaa nu waliin turaa isiniin jenna. Tole egaa kunuunneen hunda dura yeroo keessan qaalii nu kennitanii as istiidiyoo keenyatti nuuf argamu keessaniif ulfaadha isiniin jenna. Ulfinaan dhabiina. Tole egaa ta'u kallattumaatiin gara dhimmata duree irraa qophaa'annetti darbuudhaafi qabsoo dheeraa booda uummanni Oromoo egaa waggoota lamaan as baay'ee erga miidhamaa ture booda mootummaan cimsa dhaabbate yeroo ammaa kana egaa biyyattiin gara nagaa fi tasgabbiitti akka deemtu ta'u kan fuulleshii gara misoomaatti akka deeffattettidhaaf namoon kan quba qabu. Haa ta'uuti garuu ammoo Oromiyaa irraa keessumaayyuu immoo lixa Oromiyaatti ammayyuu ergasii kaasee haga ammaatti irra guddoodhaan isa duraa caalaa lammiileen dararamaa jiraachuutu mul'ataa jiran haala kan akkamitti ilaaltu laata isin? Inni kun gaafa fincilli uummata dargaggoo Oromoo qeerroo qarree keessuma. Uummata guddaatu faana jira. Miidhaa roorroo bara dheeraa mootummaa ihaadiq OPDOdhaan irra ture gatii guddaa kaffalee jilbeeffachiise. Isa kana qaamoleen garamitti bahaa jedhanii hordofaa turan hedduu. Jaarmiyoolee siyaasaa Oromoo kan Oromoo kan hin ta'in biyyoota ollaa dabalatee. Asirraa faayidaa ilaallatan qaban hunduu yeroo mootummaan ihaadiq kun dadhabu Oromiyaarraa maal arganna faayidaan keenya maali inni itti aanu maal ta'a jedhee kan hordofu qaama hedduu ture fagoorraa faranjoonni tunafiin jechuudha. Yeroo kana mootummaan akkan taanetti caccabee dadhabee qeerroo qarreen fincilli uummata sunii boca tolfatee hoogganaa mataasaa tolfachuu dadhabe. Sababa sanaan vaakiyuumiin tokko dhalate. Banaan tokko dhalate. Isaan mootummaa uummati bakka buufate miti. Asiin immoo uummati qabsoo fidee bakka tokkoon ga'ee mootummaan hin jiru, mootummaan jabaan. Uummati immoo ihaadigumti irraa bu'uu isaatiin, injifachuu isaatiin qofa baay'ee gammade. Dhuguma baay'ee nama gammachiisa. Injifannoo guddaadha. Biyya baay'eetti kata'ee hin beeknedha. Barataan harka qullaa waggaa 3-4 nuffii tokko malee waraana humna guddaa qabu dura dhaabbatee injifachuu jechuun injifannoo guddaadha. Faayidaa guddaatu irraa argame. Qaamoleen akkanatti sochii kana eegaa turan kun eenyutu mootummaa Abiyyiifaa itti dhiyaate qabata ka jedhutu dhufe jechuudha. Eenyutu dhuunfata ka jedhu. Abiyyiifaa jaarmiyaan qaban. Ihaadiq diigame akka fiigel akka nama dhuunfaatti dhufanii mootummaa qabatanii jaarmiyaa jedhamuun qaban. Jaarmiyaa tolfatanumaatu hin qaban. Akkasitti kana keessaa faayidaa irraa argatu kan Oromoof immoo kan hin taane. Bara dheeraa lafti Oromoo kun harka isaa galfachuu Oromoo gabbaarii godhee itti fufsiisu warra hedutu mootummaa Abiyyiifaa dhuunfate jechuudha. Mee as keessatti akkuma isiniyyuu jettanii qabsoo uummanni Oromoo akkasumas immoo jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo yeroo garaagaraatti abbootiin wal harkaa fuudhanii taasisaa turaniitiin duuba qabsoon qeerroof qarree Oromootis kurfaa'ee. Mootummaa wayyaanee ofirraa galagalchee yeroo wayita dhufan Dr. Abiyyiifaan obbo Lammaa faan ijoollee Oromoo waan ta'aniif uummanni hunduu akkasumas illee isinillee akka dhaabaatti eertiraadhaatti gammaddanii dhuftanii uummanni as magaalaa Finfinnee keessatti isin simateera gammadee. Haa ta'uti faallaasaa inumaayyuu Oromiyaa keessatti isaa booda nagaan waaraa hin dhufase namuu yeroo gammadaa jirutti yeroo sanarraa kaase ammayyuu lammiileen nagaa
raguddo daniga nanno gujji fi borana akasumasimmo hammammatimmo net oromiyaati duma jirani warani bilisumma addibilisumma oromo imma kana miya kamittilala ka dabatti isensi fi majira ga gafa dura akuma tujette addibilisumma oromo karana ga qabsawu to fedu mata jabeenya wayyanetin kan naga ke sadiba yero hunda iya lallabature naga wayya ka jedu garu mo bakka qamni sadaffan jiru taasof na ka jedu qama sadaffa sana ka if nefi jollen kenya wantate jolle kenya nutti dufe lamma fa dr warqinefa abiyi fa itu dufe amma qamni sadaffan num barbaachi su jenne bar ummata qofa mitinu tuni gammanne addiblu suma romo yero ma kana kapsoni sa karane genya mo kara waranati karana gati sagafa duratan sitti majira qamma yu karana gati addibul summa urmo waranan qabwam waranarra warri amma litawromiyati motumma wajinin waldabdew mani gidduti lamile numa jiran garu ofitin waranabul summa urmo finjel yen waranabul summa urmo turani matajabenya motummatin ararri milkawu daddabe wasnatabe amma garu addibul summa urmo tin noganamen sam sensa waranabul addibul summa urmo miti amma miti me kana gidduti lamile naga duma jirunin kannin jollen dargaggoonni qeesana jiraachuun dandeenye hojiin dandala hojiin qonnaan bulaa adda citee jira isin isa kakuu qoodan addibilisummaa oromoo kana akkamitti ilaala vaakiyuumii uumame sana keessa banaa uumame sana keessa eenyutu maalan argadha jedhee warra dhimma oromoo kana hordofaa turetu ture isaan keessaa kan mootummaa abiyyi kana akka jaarmiyaatti hogganaa jiru amma bilisiginnaa ta'e warra lafa oromo kana bite gurgure oromo gabbaru matan bisu dande wuda santu dulce sajira warana esaka akuni senato konsittim waggato orba dura asmaratti tasfaye gabraab namichi wabarresu sun hiriya koti namaji 7 to koji walittinafite namichi ji 7 kun dokumenti to konattiken dokumenti kun motumma air traffic kenamera kara ana gomas motumota europa af kenamera Itoophiyaan ummata miiliyoona 12 qabdi jedha. Ummati miiliyoonni 12 kun Oromummaa ni matu jedha. Amaarummaa si ni matu jedha. Tigrummaa walaayitummaa ni matu jedha. An Itoophiyaadha jedha. Qabeenyi Itoophiyaa harka warra kanaa jira. Beekumsi Itoophiyaa harka warra kanaa jira. Saayikoloojii biyya Itoophiyaa bulchuu qabu. Abaa'oon warra kana injifachuun danda'u. kanaaf mootummaan dheertira akkanumaan dadhaba gargaaru mootummaa jaarmiyaa kana ka jedhu waajira adda bilisummaa oromoo asmaraa jiru cufsiisuuf waashingiteen jiru cufsiisuuf deeggarsa awurooppaa jiru cufsiisuuf hooggantoonni adda bilisummaa oromoo paaspoortii biyya biraatiin akkan sossoone gochuuf qabsaa'a ture uummanni itoophiyaa miiliyoona 12 qabaa jedha nuti aniifati miiliyoona 100 hooyi beeknaa miti isaan 12 qabnaa jedhu warri kuni qubattoota warra lafa oromoo irratti lafa oromoo gurguraa turanii oromoo bitaa turanidha mootummaa kana warra kana dhuunfata jira abbaan dookumentii sanaa warra gimboo sabaa warra jii sabaa warra jii sabaa warra gimboo sabaa isaantu wallagga irratti miti ati illee dogoggoree namni biraallee dogoggoraa jira oromoo irratti labsame lolle maalii fi wallagga firoontiidha lolli biyya hundaattu ka argame yeruma tokkotti bakka hundaatti lolan banan as Tedros fascist Tedros dura hero lola banu wallo irratti bane waraanni warqetu milkaani diina isaanii gombisan oromiyaa biraatti darbu waan dadhabe waan du'ee fafe malee isa cabsee oromiyaa dhuunfachuuf as Minilik gaafa annolee lole arsii jira lolli malee lafa hundarra jiru gaafa calanqootti cehu biyyi biraa nagaadha kana kan jennuu fi dhugaadha akkasin jettanii gareen kun giddugaleessa oromiyaa keessas qubatanii jiru gujii akkasumas immoo booranaa fi sololotti illee hafaniiru jedhamaniin lixa oromiyaas akkasuma jiru jechuudha lixa oromiyaa illee bakkee garaa garaa jiruuniin haa ta'uti yeroo baay'ee warra giddugaleessaas haa ta'u warra iddoo biraa jiranirra dhiibbaan kan irra jiru oromoo lixa oromiyaa jiraatu irra waanta ta'eef namoo gara sanatti dhaqanni fuulleffate haa ta'uti mee waraanni bilisummaa isaan gaa waraana bilisummaa oromoo waan ofiin jedhanii fidhaaniin waraanni bilisummaa oromoo ammoo kanaan dura miseensonni isaa isaanuma kana turaniin haala kanan tasgabbeessuu ni danda'aa beekaa callisanii ilaalu warri jedhan jiru isin maal jettu kana dura amma quunnamtiin bilbilaaf interneetiin jiru miti lafa kana
namni torbeetti torbee lamatti dhufee fira argina, maatii argina, hiriyoota argina. Baatii tokko guutuu kana lolli waraana bilisummaa Oromoo dur bosonatti hafee fi waraana mootummaa gidduutti ta'e hin jiru. Kaasigalee amma sababa suni beekte akkuma niwukileerii Iraaqi. Akkuma George Bush Iraaqiin kan lolaa jiru waan niwukileeriin jiruu fi jedhe sana malee lolli hagayoonaa waraana gidduutti ta'e hin jiru jedha uummati dhufee nutti himu. Siigalee uummatarraa dhageenya. Garuu uummata nagaa warra fudhachuu barbaaduuf kenna. Amma isa dhagaa dubbiin warri mootummaadhaa yookaan immoo iyyuu komaandi poostiidhaan naannichi kan buluun warri waraana jiru kun egaa warri mootummaa garee kanaatiin shiftaa jedheetudha kan inni moggaase. Isaantu dhufanii gabaa keessattis haa ta'u bakkeewwan hawaasni walitti qabamutti boombii dhoosu. Wayita kana isaan kun immoo warri humna waraana kan mootummaa warra kana qabuuf jedhanii ijoollee nagaa yookaan immoo lammiilee nagaa warra jedhaman wayita isaan ajjeesan. Isaan sunis immoo garee mootummaa warra biiroo hojjetan yeroo isaan ajjeesantu mul'ataniin. Egaa garee kana isin maal jettume? Mootummaan shiftaadhaa dheeranii jiraniin dhuguma shiftaadha jechuu dandeenya. Mootummaan maqaa fedhetti baasu hin beeknu nuti maqaa fedhetti kennuu danda'a. Kanaan dura si miiran warri moo'ee warra moo'ame maqaa adda addaatti baasa. Shiftaa jechuunis hattuu jechuunis shororkaasaa jechuunis hin baasu. Kabaasu araara jenneeti yaadne. Karaa biraa nagaa biyya sanaa tasgabbeessuuf eeguun dirqama mootummaati malee nuti shiftaasaan jedhan sanarraa eegnu. Inni magaala seenee nama ajjeese yeroo ta'e gaafatamaan mootummaadha. Sigalee uummati suni buna gurguree warqii gurguree shiftaa sana hin gabbaru mootummaaf gibira kenna. Gibira akka kennuufi nagaa olii buluufi. Qeensa akka eegamuuf dallaansa akka eegamuuf ijoolleensa nagaadhaan akka barattuuf ka eegnu nuti ani mootummaan amma jala bulu kanan eega. Isin nama bilisummaa Oromoon akka hin miidhamneef akka lamuu qeessaatti hinduuneef qabsaa turedha. Haala kana gidduutti raawwatu kan akkamitti ilaaltume? Haala gidduutti jiru kana uummata keenyatti muudha dandeenya. Ambiraa homaa gochuu hin dandeenyu. Uummati keenya kana fixachuu qaba ofirraa. Gatii barbaade kaffalee karaa nagaa. Karaa nagaa mootummaa kanarratti dhiibbaa barbaachisaa ta'u gochuu qaba. Siigalee gaaf tokkotti mootummaa kana dirqisiisuu danda'a. Oromoon humna qabu haruma nagaa yootti dhimma ba'e lafa raasee galaana dhimbiibuu danda'a. Humna isaa kana beekuu qaba. Humna isaa kana. Oromoon kuboota utuu gaaf tokko Finfinnee dhiisuu dhabe. Killee timaatimii utuu dhoowwate mootummaa kana hudhee waanuma inni barbaadu murteessisuu danda'a karaa nagaa. Oromoon humna isaa beekuu qaba. Maaliif lolli kun soba Oromiyaa irratti labsame Wallagga irratti miti. Kan inni wal fakkaatu niwukileerii Iraaq waliini. Erga Iraaqiin diiganii booda warri Ameerikaa niwukileerii sana dogoggorree hin jiru jedha. Amma as keessatti wanti uummatillee nama hundatti gaaffatee jiru warri biyya kana bulchan yeroo ammaa kana Oromoo ta'uudhaan immoo kan beeku biyyis addunyaanillee akkasitti quba qabdiiniin. Warri laga keessaati waraanis ijoollee Oromootiin. Warri ajjeesas Oromoo, warri duus Oromoo. Gidduuttis kan du'aa jiru haadha Oromootiin. Kan addi bilisummaa Oromoo akkamitti ilaala? Homayyuu waan haaraa maaltu jira? Qusee dinagdee Abta Gorgis bara Oromoodha. Goobana Daaccii Oromoodha. Han Hasan Dhaammeetiin gabaa kamisee keessatti fannise bara Jeneraal Abbabee Gammadaati. Siigalee ijoolleen Oromoo bara 27 akka baalaatti kaarcaan bara OPDOodhaan. Amma waan haaraa waan ta'e himtuu hin jiru. OPDOon kaleessa TPLF'tu akka barbaadetti argachaa tureeniin. Har'a immoo warri PP'dhaa warra laga jiruuf ispoonsara kan godhu TPLF jechaa jiru. Isin kan akkamitti ilaalta? Anoon beeku ragaa qabaatanii adeessa. Isin hin dabalatee maqalee deemaa turanii jechaa turan. Maqalee maal ta'a hundee? Gaafa lolaan nan deeme gaafa nagaa maaltu na dhawu? Kaleessa diina waan turanii fi diina ofii wajjin hojjechuuni. Gaafa lolli baadimmee seenu birgeedii koo dura kaseen hin jiru beektee. Gaafa nagaa maqalee deemu maaltu na dhawu? Isaan wajjiniin diina ta'utti beeka Oromoon ka beeku humna waraana adda bilisummaa Oromoo fi Tigraay waliin moo? Noo TPLF fi adda bilisummaa Oromoo waliif diina ta'utti beeka. Maal jennaan kaleessa gaafa Oromoon qabsoosaa kuunfatee fide kan malatti malee biyyaa baase kan ijoollee Oromoo maqaa baawutiin hidhaa ture kan ijoollee Oromoo iddoo meeqatti itti taphataa ture isiniin illee kan biyyaa baase TPLF dhaani. Warra kana wajjiniin TPLF miti ihaadiki OPDO BADN. Ta'uyyuu ihaadikiin koo kan bulchaa ture TPLF dha miti olaantummaa TPLF tiin bulaa turan ihaadiki. Ilaasitti gaaffii mooraaliif gaaffii seeraatu jira. Biyya Oromiyaa jedhamu kana kan bulchaa ture OPDO. Siigalee ana miti jedhee hin beeku gaaf tokko yoo ati amma OPDO miti lakkii naan jettatee malee.
ihadi kajedamu jarmiale afurira ka ijarame TPLF biaden opido fi warad hede seran mo kasumala garu gochadan TPLF olantuma hudate maqawan opido biaden deden jidan kana hundese fakenya opido qabate ormo qabsato isinin debalete nun jolle warare qalate debalete manaborum sakeste nu hida kandob debsi satore maqaw opido ka qabate TPLF akate tida kan hiregam opidonis haraga fa odp tani pp tani si kan isaan odeessani kan oromoo miidhaa ture maqaa ihadigiitiin TPLFdha jedhuun warra kana wajjiniin dhaabachuun akka salphinaatti ilaalu isaan har'a. Dhaabbanni amma waan lama sitti maa jira? Tokko dubbiin dhugaa ta'uu qabaadha. Soba ta'uu hin qabu. Oromiyaa ka gurgure OPD'dha. TPLFittaa gurguru, naftanyaattaa gurguru. Ka araaramnee dhufne ihadig waliin. Ihadig keessaa tokko TPLF. Dhiifamni yeroo godhamu walumaan sigalee nuti har'a OPDO bilisa baafnee walaba goonee BADN walaba goonee DADN walaba goonee TPLF qofa yakkama mooraalii itti goonu hin qabnu yakkamtoota hunduu. Waan hariiroo jedhamummoo hariiroo homaatu hin qabu TPLF waliin Adda Bilisummaa Oromoo soba kanaan dura deddeebisee miidiyaa biraa irratti himeera. Inni kuni eenyutu shoroor keessaa jedhe. Tariitii yeroo isin dhiyeenya kana mana sirreessaa seentanii turtanii. Warri barruuwwan garaa garaattis akkasumas immoo warri PPS kan isaan akka sababaatti keessa kaasaa turan achi dhaqanii turanii siin jedhanii turan. Kana irra deebi'a dhaggeeffanne too ta'e yoo ni barbaachisa ta'e ani achiin dhaqne dhaquu kan dhaqu hin jiru seeraan Tigraayi dhaquu seeraan kan dhaqu hin jiru Itoophiyaa biyyuma keenyadha garuu Asmaraatiin dhufe achiin nan darbe karaan immoo an biraan jiru otu jiraateyyuu achiin dhufuu nan danda'a eenyuun dhaqu achiin dhufu. Kan warra amma warri PP rakkoo Oromiyaa keessatti uumamaa jiruu fi warra TPLFtu ispoonsar gochaa jira. Warri laga jiranillee kan isaan ispoonsar godhu isaaniidha jiran kan isin akka biltiraatu. Maaliif Tigraayitti hin duularre? Wallagga qofaatti maa duulan? Beeku yoo ta'e Tigraayitti maa duulan? Maallaqaan deeggaramaa jiru oli? Tigraayitti maa duulan bakka maddisaa achi yoo ta'e maa Tigraayitti waraana tokko arganii hin ilaalan? Sigale? Tokkoffaa seenaadhuma keessatti Adda Bilisummaa Oromoo eenyuttuu maxxanee hin beeku maxxantuu miti. Sigalee lammaffaa warra Tigraayi waliin hojjechuuf Oromoo eeyyamsiisuu qaba. Sigalee eeyyama Oromoo gaafata akka mooraalittis akka dhugaattis. Isa bosona jiru immoo isa bosona jiru kana yoo ta'e immoo Adda Bilisummaa Oromoo dhimma isaa miti Tigraayi gargaaree dhiise. Isa bosona wallagga jiru gujii jiru TPLFtu gargaara yoo jedhama ta'e nuti quba hin qabnu kana hin beeku. Asirratti ijoolleen laga jiran warra amma waraana irra jiran jechuudha. Baay'een isaanii miseensa Adda Bilisummaa Uummata Oromoo turan. Miti ijoolleen isin guddistan ijoolleen isin qabsoo barsiistan haala kanaatiin lubbuun isaanii yeroo darbu yookaan immoo yeroo isaanii fi mootummaa gidduutti Oromoon dararama biraatiif kaadhimamu. Isin akka Adda Bilisummaa Oromootti itti gaafatamummaa qabdeenya? Akka Adda Bilisummaa Oromootti waan gochuu dandeenyu hin qabnu Oromootti lallabuuf himu malees hin jedhe barra. Amma nuti karaa nagaatti qabsaa'aa jirra. Kan gochuu dandeenyu waanni kun durumaa akka bosonatti hafan ka godhe mata jabeenya mootummaa kanaati. Kun immoo ittiin qabatanii wallagga cabsuu Oromoo cabsuu fi darabeedhaan. Amma wallagga fakkaataa firoontii tokkodha. Akkasumatti Oromoo cabsanii. Lafasaa irraa fudhachuufi nagaan kun akka milkoofne ka godhe Dr. Abiyyi fa'iin dhiibee naftanyoota waan dhumate waan walii gallee fixan qawwee hiikkannee galla jenne sababa ittiin Oromiyaa kana weeraran lola nagaa akka inni dhabu akka inni hiyyoomu gochuu waan barbaadanii nama gaddisiisa amma garuu nuti ka gochuu dandeenyu dhimma kana Oromo waliin karaa nagaa lolli kun dhiibbaa barbaachisu taasisnee akka dhaabbatu gochuu isa mootti jira nama gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa garuu immoo gatii guddaa kan itti kaffalu kana booda Oromoo qofa miti. Saboonni biraas darbee ollaan Itoophiyaa biyyoonni ollaa Itoophiyaa ibidda kanarraa inni gubatu ibiddi kun isaan gubu Oromoo qofa hin gubu. Kan caalmaatti miidhamaa jiru Oromoodha. Kan ajjeesaa jirus Oromoodha humni waraana Itoophiyaadha baay'eesaa kan qabu misoomni isaa ijoollee Oromoo ta'uudhaan nuu kan quba qabu. Achi keessaas immoo waraanni bilisummaa Oromoo ofiin jedhu isaanii.
ammallee ijoollee Oromooti warri gamanaa du'anii gidduutti ijoolleenis namuu miidhamaa jiru Oromoon gidduutti miidhamaa jirus Oromoodhaaniin. Addi bilisummaa Oromoo immoo gaafa Eertiraatti waadaa galiirraa kaasee ergasiis gaaddisa Oromoo jalattis kanaa booda mootummaa Itoophiyaa wajjiniin wal lola hin qabnu nuti qabsoo karaa nagaa gaggeessina waliin lolla malee waliin lollu jedhame. Walaanni kun immoo miseensota keessanidha kana keessa jiru ammayyuu. Egaa kana gidduutti addi bilisummaa Oromoodha rakkoo kana furmaata laachuutu danda'u callisee warra jedhan jiru. Fakkeenyaaf maal tokkoffaa miseensa keenya turan malee amma miseensa keenya mitiin nuti quunnamtiin qabna. Kana godhaa kana dhiisaa jechuu hin dandeenye. Dhaabni deddeebisee akka himetti hordoftee yoo ta'e waraana kana booda abbaa gadaaf Oromootti dabarseeraa jedhe. Kanachuun ati keessa jirta dhimma waraana kana. Abaa'oon sitti kenneera. Qooda keessaa qabda akka Oromootti. Sigalee addi bilisummaa Oromoo qofaatti dhimmi isa ilaalu hin jiru dhimmi waraana bosona jiru kana akka Oromootti isa ilaala. Akka Oromootti na ilaala. Akka Oromootti immoo waraana kana bosonatti dhiisanii lola irratti labsuun cubbu. Haguma ati qooda qabdu qooda qaba. Noobatte cubbu. Ka barbaadame immoo iyyuu waraanni kun bosonatti hafee sababa ittiin Oromiyaa irratti duulanii Oromoo kana lafarraa fudhatan barbaadaniiti. Sababni waraana kana bansiisu homtuu hin jiru. Haa ta'uuti ammayyuu waraanaaf waraana gidduu lolli hin jiru. Akkan sila sittime kadhumaa jiru uummata. Sababa namni ati karaa irratti ajjeefamte sababni kamuu fudhatama hin qabu. Namni si ajjeese sun yakkamaadha. Waan waraanni sun achi jiruuf uummata fixee. Jedhanii himachuun seera birattis mooraalii birattis fudhatama kan qabu natti hin fakkaatan. Yakka otoo uummata fixuun aangoo irratti nama hambisa ta'e gaafa dargiin shi'ibitti Eertiraatti uummata nagaarra kan magaalaa tokko irra jeneraal kaasee camadaa taankii oofu bilisummaan Eertiraa hafa ture. Gaafa dargiin Tigraayitti hawuzenitti xiyyaaraan gabaa irratti uummata 2,000 wayi fixu. Waan TPL fidhumata ture akkasitti injifannoon hin dhufu uummata fixuudhaan. Sigalee otu uummata fixuudhaan hafa ta'e gaafa fincila baalee fincila raayyaa gaaffiin Oromoo ukkaamame achumaan hafa ture. Uummata fixuudhaan injifannoon hin jiru. Dooktar Abiyyi akka jedhetti ajjeesuun moo'amuudhaa jedhe. Amma otuun isaan ta'e aangoon gadhiisa moo'amaniiru ajjeesaa jiru. Addi bilisummaa Oromoo karaa nagaadha kan inni qabsaa jiru uummata akkasitti qeessaa irratti du'aa jiru kanaaf maal gochaa jiraan? Homayyuu gochuu hin danda'u. Dhugaasaa falmaa jira. Dhugaasaa baasaa jira. Uummata Oromootti lallabaa jira. Sigalee lolli irraa haa dhaabbatu jechaa jira. Miseensota isaatti deeggartoota isaatti uummata Oromootti lola kana waliin taane dhaabuu qabnaa jechaa jira. Kan kana caalaa. Mootummaa wajjiniin taatanii lolli kun akka dhaabbatuuf dhiibbaa uummata hin qabdu. Mootummaa waliin warra. Maaliif isaan olaantummaa seeraa kabachiisa akkuma seeraatti wanta ta'eefan mootummaa wajjiniin kan jedhee. Maa jechuudha olaantummaa seeraa jechuun? Olaantummaa seeraa biyya tokko keessatti kan kabachiisu aangoo kan qabu mootummaadhaan. Isin ammoo karaa nagaa qabsaa jirtu filannoo dhuftu yoo injifattan biyya kana bulchuudhaaf deemaa jirtuniin. Isa dura garuu kan dursu nagaan Oromoodhaatiif kamuu qaba. Oromoon qeessaa irratti kabajamuu qaba. Oromoon kan isin illee hundi keenya. Oromoo kan ta'e hundiyyuu qabsaafi turu warri amma bulchaa turanis Oromoo qabsaafna kan jedhani yoo Oromoo qeessaatti nagaa ta'e yoo mirgi dhala namaadha kabajamedhaani. Kanaaf warra nagaa kabachiifna jedhu wajjiniin dhiibbaa uumtanii akka rakkoon kun quunnamuuf waanti isin hojjettan jira. Warra nagaa kabachiisna jedhutu nagaa biyyaa booressaa jira jedheen sitti maa jira. Waliin hojjechootuun ta'in dhiisii dhaabii jechuun nurra jiraata. Waliin hojjechuun kan danda'amu bari nagaa booressuu uummata nagaan jiraatu. Uummata qeessaa qotatee jiraatu akka inni hin qotanne akka inni gabaanne akka inni hin baranne mootummaadha bara. Mootummaadhaan kana dhaabii jettanii. Dhaabii jechaa jirra. Dhaabii inni injifattani akkasitti akkuma dooktar Abiyyi jedhe ajjeesuudhaan uummata ajjeesuudhaan injifannoon hin jiru mallattoo kufaatii keessaniiti ni kuftu dhaabaa jechaa jirra. Uummata keenyattis kana jechaa jirra. Saba Oromoon ta'inittis ollaa Oromoo. Saboota adda addaa cunqurfamuuttis kana himaa jirra addunyaattis himaa jirra. Bari amma waan seera kabachiisuu mitiin seera cabsee ka jiru mootummaadha. Komaandi poostii paarlaamaan labseera Oromiyaa irratti hin labsine weerara. Lafa warreen sila siin jedhe bara warri uummatii Itoophiyaa 1,200,000 jedhu bara dhufu kana humnaan karaa bilisiginnaa mootummaa ta'anii
seera mootummaa fooyyessanii laftaa gurguruu haa bitamu jedhanii shawaa waggaa shan keessatti binnee oromiyaa lamatti kunnaa bahaaf dhiyattii warra jedhudha. Warra kanatu bari abiyyii waliin lolanuu irratti labse. Beekumsaan saapportii godhu, maallaqaan saapportii godhu, oromoon kana beekuu qaba, atillee beekuu qabda. Si galee na waraabuu qofa miti, si gorsaan jira, hubadhu, dhaga'uu qabda. Amma isin akka oromoo tokkottis akka qabsaa adda bilisummaa oromoo fi oromoodhaaf qabsaa'u tokkotti furmaanni rakkoo kana eenyutu uumaa jira jettu furmaanni isaa maal jettu? Rakkoo kana kan uumaa jiru mootummaa. Lola isa oromiyaa irratti labsame kana kan labse mootummaa. Moo furmaata isaa fiduutti anis atis qooda mataa mataa keenyaa qabna. Si galee mootummaan kun gorsa isa dhaga'u gorsuu isa dirqamu karaa nagaa dirqisiisuu si galee waan hin dhifneef yoo jiraate ibsuufi feessisa. Ani oromoo ta'ee lafa oromoo naftanyoota waliin gurguruuf kan oromoo fixu dhukkubsataadhaan jedha. Mootummaan rakkoo kana kan uumaa jiru ijoollee maqaa waraana bilisummaa oromootiin bosonatti haftee dhaachaa jira. Kan nama fixaa jiru? Rakkoo kana kan ittuma hammeessaa jiru hawaasa keessas kan dhokataa jiree rakkoo uumaa jiru waraana bilisummaa oromoo amma lagattaaf yookaan immoo isaan gaa shittaa jedhanii moggaasaniiru isaan kanadhaa jechaa jiru. Eenyu lagatti hambise? Maaliif afaan lagatti? Walii gallee ni gala waraanni jenne xumurannee dhufnee maaliif lagatti fali? Lagumatti hafuurraa jalqabee yakkamaan mootummaa kanaa akka lagatti hafan barbaade. Balleessaan qaban jettu warri lagatti hafan. Balleessaa tokko iyyuu hin qaban. Amma hin beeku. Mootummaan lammiileen jidduutti du'uunidhaaf sababni isaanii. Dhaggeeffadhu. Amma waan isaan gochaa jiran hin beeku. Quunnamtii isaanii hin qabu. Dura garuu cubbuudhaan dhiibee gorsa naftanyootaatiin kan alatti akka isaan hafan godhe Abiyyii fi Lammaa. Deeggarsa naftanyootaatiin. Gochi isaan dhala Oromoo irratti raawwataa jiran waraana bilisummaa Oromoo ni beekna. Addi bilisummaa Oromoos qabsoo Oromoo keessatti ga'een ni taphate ammas taphataa jiru ni beekna. Gochi isaan har'a Oromoo irratti raawwataa jiran garuu kaanaatiin addadhaa jedha himata hawaasa. Egaa daataa haa dhiyeessanii nuti daataa qabna. Quunnamtii adda bilisummaa waraana bosona jiru sanaa hin qabu. Uummata du'e daataa qabna. Uummata du'e. Erga baatii tokko as qofa erga wanni dhaame erga konneekshiniin jaamta'e. Bilbilii fi intarneetiin cite nama 300 ol nama du'e eessatti du'e eenyu ajjeese daataa isaa qabna eenyu maqaan isaa kan jedhu isaan immoo daataa isaa fidanii yoo sinii kennaniiru ta'e yoo barbaaddan fudhadhaa yoo barbaaddan sinii fidanii yoo sinii kennaniiru ta'e immoo dhagaa nuuf fida mootummaan kun asitti inni bosonaa sun ajjeeseera hin beeknu nuti ajjeese moo hin ajjeesine daataan nuti qabnu dhagayoona kan waraanni mootummaa ajjeese qofa kan inni bosonaa tun ajjeese jedhe daataa kana nuti. Uummata irraa warra bo'icha ta'e lafa. Qaamota mootummaa waajjira irraa akkasumas immoo warra aanaa fi bulchan kantiibota fa'aa du'aa turan isaani. Eessa yoom jechuu? Eenyu fakkeenyaaf eenyu eessatti? Egaa ani maqaa liistii isaanii hin qabanne garuu yeroo garaagaraatti mootummaan qaamonni bulchiinsa isaa laafuuf akkasumas immoo namoonni garaagaraa isaan warra amma shiftaa ittiin jedhu mootummaatiin ajjeesuu himataa tureeniin isaanis Oromoo madhaaniin. Dhiyeenya kana PR'n daandii Oromiyaadha. Deemee hojiif deemee achitti du'eera. Ani gama ragaa isaanii dhabus magaalota lixa Oromiyaa keessaa tokko tokko keessatti namoonni bulchiinsa irra jiran ukkaanfamanii du'aa turan. Dhiyeenya kana namoonni haala kanaatiin magaala keessatti du'u mootummaan isaanitti qabataa jiraniin isin kan akkamitti argitan? Isaa erga waraanni bilisummaa Oromoo nurraa bahee. Addi bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo adda bahee ta'e hin beekoni. Isa sana duraa garuu waraanni bilisummaa Oromoo siviilii ta'ee kan isa basaasu, poolisii ta'ee kan isa basaasu, kaabinee ta'ee kan isa basaasu ajjeesaa ture gaafatamas fudhateera. Ergasii araara gooneera. Isaanis nu ajjeesaa turanii nuti ajjeesaa turre. Erga araarri ture ta'ee mootummaa. Araara sana guutuutti fudhachuu dadhabee addi bilisummaa Oromoo dirqamee waraana kana Oromoo fi abbaa gadaatti kennee as waan waraanni sun hojjetu hin beeku. Akka Oromoo tokkootti akkuma keetti waanuma ati beektu. Gaaffii kuduraatti asitti deebisa dhiifamu. Dubbii jabduun amma Oromoo hunda dhiibdee jirtu ijoolleen bosona jiran ijoollee Oromooti. Kaduus Oromoodha jechuudha. Ka ajjeesaa jirus warra mootummaa keessaa isaa ta'uyyuuti malee ijoollee Oromooti. Akkamitti furmaata argatu? Isa kana akka sirraa uun barbaada.
oromootu oromoo lolaa akka jedhamu sirrii miti. Gaafa wayyaanis waraana oromoo keessa oromoon bubbuute. Oromootu oromoo lola miti. Sirna mootummaa tokkotu oromoo lola. Gidduutti garuu oromoo mata oromoo. Oromootu miidhama isa miti. Mootummaatu oromoo lolaa jira. Mootummaan kuni oromoo qaxarateera, amaarata qaxarateera, tigraayin qaxarateef keessaa qaba. Bakka hundaatti bakkatti oromoon qofaasaa ta'ee waraana mootummaa ta'ee oromoo lolu hin agarre. Amma kan hin jedhee. Ijoolleen laga jirtu ijoollee Oromooti. Namoota aman kaayyoon isaan qabatanis Oromoon akka hin miidhamne keessaa irratti kabajummaa akka qabudha kan odeeffamaa jiru kan sabaa imaalee garaagaraa irraa dhageenya. Uummanni irratti lolamaa jiru yookaan immoo lafti inni irra jiru Oromiyaadha Oromoota achirra jiraataniin. Miseensonni mootummaan ergatu haa ergatu iyyuu malee ijoollee Oromooti. Gidduutti Oromootu Oromoo ajjeesaa jira kan jedhamee fi kanaafidhaan. Ijoollee Oromoon qofaatti bakkatti mootummaan ergatu hin beekuun waraanni mootummaa waraana federaalaati. Mootummaan federaalaa mootummaa federaalaati. Sii gale? Miseensonni garuu baay'een isaanii ijoollee Oromoo ta'uu namuun beeku. Gaafa wayyaanis baay'een Oromoodha waraana keessa. Waan haaraan hin jiru. Gaafa Minilik Arsii weerarus waraanni Oromoon baay'eetu keessa guute. Waan haaraan maaltu ta'e? Sistemii sanatu sirna sanatu lola malee nama dhuunfaatu akka Oromootti ka'ee ani Oromoon loluu qaba jedhee dhaqee lolaa jira miti. Sistemii bilisiginnaatu sirna bilisiginnaatu Oromoo lolaa jira malee. Oromootu Oromoo lolaa jira miti. Mootummaa Itoophiyaa kan nafxanyootaan hoogganamutu Oromoo irratti lola labse. Mootummaan Itoophiyaa Oromoodhaan hoogganamuudha namoota kana dubbataa jiru. Innisiif. Anaaf miti namoota kana jedhu akkasidhaan. Ani hin jedhu takkaa jedhee hin beeku. Fakkeenyaaf ani hin jedhu waan annan lakkooftuu ta'e malee Oromoo keessatti. Tariiti PP kan hoogganu Dr. Abiyyi. Dr. Abiyyi ammoo Oromoo ta'uu isaanii namoota quba qabanii. Waraana Itoophiyaa kan hoogganu immoo Piraayim Miniisteerii biyyattiiti inni immoo Oromoodha. Bara Minilikii jalqabee ture waan akkasii. Waraana Minilik ajajoo Abdii Goorgis qusee dinagdee. Bulchiinsi naftanyaa asitti mul'ate asitti. Ilaalcha eenyummaan ilaalcha dhalachuu qofa miti. Ilaalcha ani eenyudha abbaansaa ani eenyudha sirna kamiifan hojjedhaadha. Sanyii miti kan isitti maa jiru bara. Sanyii otoo hin ta'in sirna isa kamiif hojjetaadha. Sirni suni sirna eenyuutiitidha. Eenyutu dhaabe sirna kana. Sirni siyaasaa kun eenyuuf dhaabbate eenyutu dhaabe eenyurratti dhaabbate maal hojjechaa jira. Bari Minilik gaafa Mallas bar takka siidaa Minilikii fi Haayile Sillaasee haaromsee boraafatee rafne. Mallas inni Oromoo nyaate. Innuu ni qusate ni sodaate ni saalfate. Bari rifeensa Teediroos faashisti Teediroos diina ilmaan Oromoo ilmaan walloon tuffatanii Oromoo tuffatanii qabeenya Oromoo guddaatti baasanii biyya Ingiliziin raafichisiisan. Oromoo naa diigamu ni jiru jedha isaan haaromsu. Oromoo dhaaree warra kun Oromoo naa ammati haa diigamu moo haa jiraatu itti siidaa Minilik mee dhugaan itti hin sodaatiin. Dhiibbaan inni Oromoo irraa qaqqabsiiseeraatiin ani akka Oromootti siidaa sana arguun barbaadu. Akkas isaan immoo ni haaromsu. Kanaafi eenyummaan ilaalcha dhaloota qofaa miti. Gobanaa Daachee Oromoodha. Qusee Dinagdee Oromoodha. Jeneraal Abbabee Gammadaa fa'a Oromoodha. Sitti mee irra deebi'a. Hasan Dhaammeetiin gabaa kamisee keessatti taa'ee fannisiise Jeneraal Abbabaa Gammadaati. Oromoodha kun. Isaan egaa erga iddoo kanatti isaan kan jechaadha jiranii nuti fedhii Oromoo sabaaf sablammoota biyyattii wajjin wal madaalchifne biyyi kun akka Oromoodhaaf taatutti ijaarree bushina. Sanaaf ammoo tottolfataa jirraadha kan isaan jedhan. Addi bilisummaa Oromoo akkaataa kanaatiin hojjetamoo yoomoo injifannoo yoo argate akkuma kaayyoo sakaleessa qabatee biyya kana bulchuudhaaf deemame kana wajjin wal qabate isaanis kaayyoo kana qabatoote isaanis tariitii sirriidha jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo filannoon jiramoo hin jiru filannoon akkamitti ta'aa dhiisne filannoon ta'ee ni moo'ama yoo ta'e Oromoon dhugaasaa weerara Minilik dura turetti deebi'uu qabaa jedha. Inni kun naannoo kanatti nagaa buusa. Kana jechuun Affaaris dhugaasaatti deebi'uu qaba. Hadiyyaan dhugaasaatti deebi'uu qaba. Tigraayis dhugaasa bakka dhugaasaatti deebi'ee wal kabajee waliin mootummaa tokko tolfatee ijaaramee jiraachuu danda'a jedha. Gaaffin bilisummaa referendamii duruu kaka'e waliin jiraachuu dadhabuu fi walqixxummaan dhabamuudha. Carraa isa kana ni ilaalla. Amma nuti bara gaaffii bilisummaan dhiifne. Oromoon mirga hiree murteeffannaa isaa murteeffachuu qaba. Oromiyaan akka biyya taatutti qabdi. Biyya ta'uu qabdi. Filannoodhaaf kan akkaataa kanatti dhiyaachaa jiru. Amma garuu kana ta'uufuu piroosesiitu jira. Biyyi nagaa ta'uu qaba. Biyyi Amaaraa nagaa ta'uu qaba. Biyyi Tigraayi nagaa ta'uu qaba. Itoophiyaa keessa mootummaan nagaan jiraachuu qaba.
yoo karaa nagaati garaa bilisummaatti deemta ta'e biyyi nagaa ta'uu qaba. Asirratti isaanii warra naannolee Itoophiyaa keessa jiran hunda wajjin nagaan jiraachuudhaaf jalqaba. Ilaalcha akka kanaa kana qabaachuu barbaachisa malee Oromiyaa qofaatti kunneen hin deemnu bor nagaa argachuu hin dandeenyudha akkasaan jiran. Kana wajjin wal bira qabnee filannootti dhiyaatan biyyoota ollaa ta'an jechuudha naannoo Amaaraaf wajjin. Oromiyaa bilisoomsuuf dhiisuun murtee Oromooti siin jenna. Hiree murteeffannaa Oromoo gaaf tokkoyyuu eenyu waliinuu mari'annu kun mirga Oromooti. Eenyuyyuu dura dhaabbachuu hin danda'u. Garuu hiree murteeffannaa jechuun bilisummaa jechuu qofaa ta'uu dhiisuu danda'a. Biyya walqixxummaan jirutti, biyya nagaan jirutti, biyya walkabajuun jirutti uummati isa kaanirraa adda ba'uu filachuu dhiisuu danda'a. Kanaaf qabsoofne nagaan akka dhufu. Bilisoomuu hubare rifeerendamii iyyuu nagaadhaan karaa nagaatti ta'a taanaan rifeerendamiin karaa nagaa murtee uummataa ta'anii ta'a taanaan bara lafti nagaa ta'uu qaba. Biyya lolaa keessatti rifeerendamiin karaa nagaa ta'uu hin danda'u. Kanaaf falmina.